Tole egaa jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'amee gara booddeetti deebi'ee sanan waa'ee seenaa koo keessaa yeroo hundumaa egaa madaamii biyya arabaa jiru waa'ee isaanii sanaasaa mee har'a ani ka biyya kootittis hoggaan jiru godaantuun ture jechuudha. Godaansumarran ture jireenyi koo garuu godaansi biyya ormaatii fi biyya keessaa tokko miti. Egaa maatii koo biraa ani barumsa koo barachuudhaaf natti hin tolle baadiyyaadha waan ta'eef egaa barumsa koo tan baradha jedhee maatii koo gatee mana namaa galuun eegalee qarshii malee galuu qabee waggaatti uffanni na bitama na barsiisu qarshii naan kaffalanii isaan biratti nan galaan ture daa'iman eegaa ture. Isarraa kaasee qarshii 20 qarshii 50 qarshii 80 qarshii 150 isaa olitti hanga 2010tti egaa hojjechaa tanan ture. Innaa akkasitti otoon hojjechaatii turu bara hojii koo keessa sanitti garuu warreen isaan bira hojjedhu namoonni gaarii namoonni na kabajanii na jaalatanii gaafa mana amantaa deeman na fudhatanii deemanii akka ijoollee isaaniitti na laalanii yoon balleesse naan lolanii immoo akkasumas immoo namoonni immoo baay'ee kabaja otoo naaf hin kennin na tuffatanii waanan guddadheetu jijjiirramu waanuma mana isaanii keessatti afu itti fakkaatee nyaanni keenyarree adda ba'ee sarraatanyaadhaaf nyaata qallaa kan bishaan jedhu isaaniif immoo nyaatni mi'aanirree hojjetamee yeroon itti nyaanneetoo darbis hin ture. Akkasumas immoo obboleessi koo yeroo na bira dhufe na kabajanii isa kabajanii soofarra teessisanii nyaata gaarii dhiyeessanii fi kabaja anaafis obboleessa kootiif illee qaban akka keessummaatti haa dhufu obboleessi kee dhufee as ilaalu dhufee as wajjin haasa'u mana tokko keessa teessanii jettee hojjisiistunti akkasitti na kabaja naa kennites inuma turan. Warri immoo akkasittis naan lolanii loluun gaariidha. Garuu immoo namni yeroo mana keessan hojjetu yaa warri Itoophiyaa jirtan har'a waa'ee keessanii kan dhufe namni mana keessan keessa hojjetu namni xiqqaa sun rabbiin isa wajjiniin jira. Namni xiqqaa isin bira jiru san siniif barakata keessan maaliif nama sana gaafa kabajan nama sana gaafa jaalattan waaqayyo hangasumarree isin eebbisa. Gaafa nama sana iraarsitanii gaafa nama sana rakkistanii beelessitanii hojii itti baay'istanii iraarsitanii taayiif ka'ee dhowwitan garuu eebbisin irraa bada maaliif naween alaasara balbala isaa dura taa'ee